Afrikaa dhibbaa. Kennaa fi arjooma Rabbi Oromoof kenne hinaafsisee orma of wallaalchisuudhaaf nurratti wal yaamee, itti abboomuudhaaf qabeenya nu saamee, hiddaa hundee keenya lafaa barbadeessuuf, eenyummaa Oromoo lafarraa balleessuuf diinni karoorfatee ka'e otoo nuuf hin ciisin bara meeqa ba'ee nutti wal jijjiiraa kunoo har'a ga'e. Haa ta'utii garuu diinni kaayyoo kanaaf ilkaan nutti qaruu, lubbuu fi kennanii kuffisanii kufaa, afoo dhaabbatanii karaa itti cufaa, otoo alanfamnee garaa bulguun seenne, aarsaa goototaatiin kunoo har'a geenne. Galanni kan Rabbiiti kan goota nuuf kenne. Hanga hurkee dhumutti fixeensi gabrummaa, ibiddi warraaqsaa hin dhaamu gonkumaa jedhaa otoo lolan dabaree dabaree, otoo duuban hafne lubbuun isaan mararee, fakkeenyummaa gaarii seenaaf guduunfanii kan dhaloota irraatiif isaan walis sufe, haada qabsoo isaan diriirsanii kan qabsaan hundi irra deemaa dhufe. Warraaqsi Oromoo bifa godhachuudhaaf, qabsoon Oromoo lubbuu horachuudhaaf, faffacaanee loluun eessaanuu nun gahu, humni bittinnaahaan walitti haa qindaa'u jedhanii mala mallaan bifa ijaarameen qabsoo Oromoo fuulduratti oofuu irratti walii gallaan gaafas dhaaba dhaaban. Gaafas dhaaba dhaaban, dhaaba Oromoof taatu, dhaaba kaayyoo sabaa galmaan ga'uuf kaatu, dhaaba tokkummaadhaaf gatii guddaa laatu. Ilmaan ummataa ummatarraa walitti bahuudhaan bifa ijaarameen qawwee diinatti dhahuudhaan bu'aa argamsiifnaan, hawaasa Oromoo guutuu abdachiifnaan, lubbuun harcaatus akka baala mukaa irraan damnu jedhaa karaaf kaayyoo dhugaa lafee itti cabaa irratti dhiiganii ijaarsaa fi maandhee bineensaa diiganii. Gaafas ture guyyaan dhagaan bu'uuraa bilisummaa itti kaayamu. Gaafas ture guyyaan abjuu waggaa 100f deebiin itti laatamu. Garuu hin taane, akkanatti hin eegne. Akka akki sun akkanaan deebi'u eenyullee hin eegne, eenyullee hin beekne. Garuu ta'e, dargiin ka'uun yaadi irra ba'uun. Garii waa sakaalanii uf duuba deebi'ettammaatee rakkoon akka ta'eenis ta'u harka wayyaanee seente bulchiinsaa fi aangoon. Gaafas gaafni isin gammaddan, nullee gammachiisuuf waa hedduu lallabdan. Yoo turaaf irraanfattan malee har'allee yaadanna waan nuun jettan kalee. Gammannee gammadaa mootiin namaan kufaa, mootummaa waaqaatu baraan baran lufaa, sirni abbaa irree qabsoon nurraa kufee, sirni ummataa waan taayitaatti dhufee, barri abbaan gootii sagadan lufeera, barri malaa mariin hojjetan dhufeera, sagalee ummataaf kabaja laanneeti isiniif hojjenna isinitti aanneeti jennaan dhugaa se'e gariin. Otoo waan gootaniif eegu dhihaa bareen rakkoon rukuteera. Otoo isin eeguu gariin lubbuun darbe, kaan abdii kuteera. Afaan keessan nadhi, garaan keessan cile, sammuun keessan gadhi, karaan keessan qile. Kana ta'uu beekee hunduu hubateera, sobaan sossobamuu gaabbeef gubateera. Kanaaf dhangaan keessan keessa keenya hin jiifne, har'as garaan sabaa madaa'uu hin dhiifne. Abdii kijibaa nu afoo qabaati, ka afaan jabaate hidhaa fi du'aan adabaati. Waan nu gootan caalaa kan nu gootan taree, dammaqe hawaasni, sobni keessan qare, soba keessan baree. Gariin fayyadamuuf isin jala fiigaa, gariin dhugaa himee jireenya of diigaa, gariin biyyaa bahaa lubbuu ofiitiin dheessee, garii asumatti rakkinni madeessee, isin hin gaafattanii waan namni bohuu fi garaan rakkoo baatu bokokee dhoowuu fi yoo gaafattanillee fedhii dhuunfaaf garee otoo eegu eeguu barri baraan taree, hawaasni dallane isin hifateera, sagalee ol fuudhee isin himateera. Horsiisee qotatee argus bu'aa dafqaa, buusi buusi jedhaa otoo buustan harkaa, oorruun qonnaa bullaan xaa'oo sanyii dhabee, maatiin kumaatamaa beelahee agabe. Ani haa beelahu. Ani haa beelahu, beelaan sakaalamtee, nyaata dhabaaf lubbuun meeqaa awwaalamte. Aayyoo garaa ootaa deettuu harmi gu'ee, ilmaan kophaa hafan maatiin irraa du'ee. Geettuu kaadhimamte heeruma hanqisee, isaan eebbaaf gahan karaatti hambisee, ijoollee kikichuun haadha boraafattee otoo garaaf boottu duuti galaafatte. Beela gurmuu teenya du'aan nurraa qoode isin keessaa eenyuuf eenyufaatu hadoode? Ka silaa afaan keenyu kan nyaannu irraa kunnee odeeffannoo dhabaaf namni keenya hin dhumne? Kanaaree mootummaan uummatatti aan? Kanaaree aantummaan warri keessan baan? Otoo lammiin keenya nyaata dhabee iyyuu dijiitii 10n guddatteerti biyyuu. Nuti akka biyyaatti nyaataan of dandeenye kan beelahan ammoo naannoo roobni hin geenye. Jedhaa otoo kumaatama rakkoon oofu jilbaan milkii nama tokkoo bakka buustu dhibbaan. Otoo xiqqaa guddaa cinqiin bobeessitu miidiyaa keessaniin milkii odeessitu. Akka taanu dhabnee biiroo teessan dhufnus rakkinaan dhiibamnee guyyuu ni beellamtu walgahiif leenjiin keessan yoomuun dhumtu. Biiroon teessan cufa hajamaan hajaasaa baatee barri lufa. Torbaanitti altakka guyyaan abbaa dhimmaa biiroo tana dhaqnu taanitti ergamaa yoo kana dubbifnu dhimmi nan laallatu kanaaf saniidhaan walirra nu laattu. Hogganaan teessoo irra gad taa'uu hin dandeenye, boo'icha hawaasaa eega hin dhageenye, furmaanni dhabamuun akka jirutti tahee rakkooyyuu himachuun warqii irra qaalawe, silaa waa argachuuf waajjira dhufanii eenyuuf hojjechuu fi eenyutti cufanii. Ayyaana adda addaatiif baasiin isin baastan miliyoonotaan kan isin harcaastan bu'uura misoomaa irra too oolame yookiin huji dhabaaf hiyyeessaaf qoodame kan meeqa ijaaru meeqaaf irkoo ta'ee baajanni walgahiif ayyaanatti ba'e ka ittiin dhiichiftan nyaattanii dhugdanii kiisii ummataati kan isin gubdanii. Dadhabee oomishee midhaan gabaa fiduu gatiin midhaa isaa kophee miilaan bitu. Hiyyeessaa fi gabaa addaan fageessaati hawaasa guututti jireenyi qaalawee jiruu tadheessaati. Ilmaan qonnaan bulaa hedduun hin rakkanne waan baraniin dhabaaf biyyaa hin baqanne. Galaanaa gammoojjitti sakaalameen hafne namni kumaatama otoo haalli mijaawee namni biyyaa deema bineensaan nyaatama. Hirribatti dhabee daldalaan daldaluu kappitaalli isaa nagaan bahee hin galu. Yookaanii gibiraan, yookaanii gidiraan, yookii vaatiin yookiin immoo eeyyama daldalaa jedhaa otoo ooftan gama hundaan balaa hawaasni joonjahee mana banee hin cufne malli harkaa badee hiyyummatti hin kufne. Mindaan hojjettootaa isin biraa bahu tilmaamtanii beektu waa meeqa akka gahu? Hojjetaan mootummaa duriin hawwisiisa, caalaa hundaa oliiti hojiif jireenyi isaa. Garuu hin taane akki kalee beekan, otoo haadha abbaan harka isaa eegan, har'allee qamadii feesisuu hin dhiifne, uffata bareedu, siree ofii barbaadu bitee irra hin ciifne. Boru bakka buusaaf qe'ee barbadeessee, akka tuu qaanawee qe'ee irraa dheessee, mindaa isa hin geenyeen, ka shamiza gaarii bituufii hin dandeenyeen, yoo asiin harkisu achiin hanqataati, yoo gamanaan gahe gamaan rakkataati. Hojjetaan mootummaa gad aanee jiraataa guddinni isin baantan garamitti laata? Imaaxaan ijaartan kan nuti argine maatii kaabineeti, niitii fi ijoollee abbootii qabeenyaa bira isin darbine. Hiyyeessi har'allee rakkomaan hiraara, dhagaa dugda baatee mana ormaa ijaara, sanittuu kafaltii gahaa ittiin laatanii, kafaltii guyyaatiin al tokko nyaatanii, 20, 30, warshaaleen gugurdaan guyyatti kan kennu, kanaa biyya keessatti Hujiin uumameera guuteera nu jenne. Hiyyeessa muranuu kiisiin isaan dhiigne dura yoo mallaqa baankitti hin qusanne baankittiin hin fiigne hin gurmooftu jechuun ijaarre moo diigne. Otoo rakkoon doomsuu gatantaraa barnoota baratee boru of irkisaaf sammuu ofii qaratee digirii tokkoo fi lafa otoo qabanii ulaagaa keessan cehuu dadhabanii hurriin itti hin buune dargaggoon Oromoo dhaabbatatti hin duune. Araada adda addaatti dirqamee madaqee gariin mana caatii gariin mana raqee otoo oolu hayyuun karaa irraa maqee miseensaaf ogummaa walitti fiddanii kan miseensa hin taane qacaruu diddanii hamileen hin cabne humni oo'aa hojii bakka seenu hin dhabne karaa irratti hin hafne kanaaree mootummaan ummatatti aanu kanaaree aantummaan warri keessan baanu. Misooma magaalaaf karoorri isin baaftan karaa qonnaan bulaa lafarraa ittiin kaaftan malee misoomaami sirni kaan ijaaru isa kaan buqqisee inni kaan hacuucu isa kaan guddisee gidduutti otoo hin laalle faayidaa gamlachuu kaan irraa fuudhanii kaan hin keeti jechuu. Liiziin isin fiddan ka abbaa birriiti hiyyeessa rakkisuuf ajandaa sirriiti. Liiziin hiyyeessaafi jennaan gurra qaree inuma waa fura jedhee eegaa ture malee hiyyeessi Olompik hin se'u harka maratee taa'ee booya malee dorgommiif hin ce'u. Rakkataan rakkinni olii gadi raasu qarshii isin jettan qotee lafaan baasu ka danda'e kiratti ka san dhabe karatti yoo miidhameen ala horii ittiin dorgomu hi'i jedhee dhala. Kanaaf isin silmita hiyyeessa xuuxxu, karaa keessan kanaan fedhiin teenyan guuttu, of duuba dheessee, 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 bakka seenu dhabee, kunoo as deebi'ee harkaan isin qabe, ibiddi rakkatatti isin bobeessitan, isinit qabatee hin qabbaneessitan. Investimentiin hiyyummaa hambisa, investarri biyyaaf misooma guddisa yoo jettan dhageenya kan feetan fiddanii abbaa qabeenyaa ummataaf hadoodu simachuu diddanii. Albuuda keenya akka ilmatuu fi ilmaan Oromoo akka ergatuu fi harka isaa keessaan argachuu fi qooda waan gootan gootanii baqachuu fi booda malee durees isin jettan ummatan ijaarre ija misoomaatiin hawaasan ilaalle kanurraa argataa numarratti boone kan hawaasa naannoof waa takkaa hin goone. Hattuunu keessatti isiniin dhokate isa qaxxaamuraan qabeenya horate waan nurraa argateen isa nu baqatu isa nurraa oolee nuuf ooluu rakkatu nutti faarsitanii mataarra nun baasne saba aarsitanii ofitti hin kaasne. Faayidaa Oromoon Finfinnee irraa qabu heeraan labsitanii heera ofii baaftan ofii cabsitanii kana gaafannaan otoo gad hin dhiifne adeemsa haqaati akka nuuf dhugoomu abbummaan maqaati sagalee ummataa irraan tarkaanfataa garii hiitanii garii galaafataa akka hoolaa falaa otoo waggaa waggaan namni keenya dhiiguu otoo kaayyoo kanaaf sabni guutuun fiiguu humnaan cabsitanii pilaanii Finfinnee jechaan labsitanii. Dhimma lafaaf lafee dhimma jiruuf du'aa Finfinnee Oromoof har'a dhabde bu'aa lafa maddaa margi isii wallaalamee lafa maqaan beeknu itti awwaalamee ka biroon dhaalame lafa ilmaan sabaa ardaa dhaalaa dhabdee irraa faffacaate akka eelee cabdee garii achumatti wardiyaa dhaabbataa garii akka fardaa alagaa yaabbataa gabroomseetti bulchu quceen cabaniiti haqa waakkatameef abbaa dhabaniiti. Abbaan birrii ka'ee gamootti ol qaratee abbaan sirrii taa'ee harka isaa maratee Finfinnee Oromoo ormaan qabamteertu lafa hibboon isii hiikkaan dhabamteertu akka itti maknuuf lafa biraa murree pilaanii misoomaa jecha fiigaan turre. Misooma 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 inuma dhageenya maqaa isaa gurratti garuu hin argine bu'aa isaa dhugatti qabaataa ijaaraa dhabaa buqqisuudha kaan irraa saamanii kaan hin guddisuudha. Kamiree misoomni hiyyeessan argine misoomni afaanii faaruurra hin darbine. Kaartaa 100 1n badhaaseera nama keenya hedduuf rakkoo galaaseera gariin wantaa dhaala warshaan sababeeti keenya maandhee hawwa argachuu dhabeeti. Gariin dhadhaa dhugee aannaniin miicata keenya dhagaa tumee daabboon jijjiirata. Biyya takka keessatti jiruun gargar kaatee akka dachiif samii walirraa fagaatee utuu bulu namni misooma misooma misoomni isa kami. Qaawwasan dhiphisuuf otoo hin dhiphatin garaagarummaan sun fala otoo hin argatin lafa loonii qonnaa Finfinneetti makuuf gaafa labsiin ba'e ragaa guddaa ta'e akka qarree du'aa dhaabni keessan ga'e. Irra deddeebi'ee kan an of gaafadhu ani yaadu har'allee hiikkaan misoomaa kun isiniifuu hin galle. Otoo isinii gale dhawaata dhawaataan fala keettu malee gaaffii uummataatiif deebiin hin dhabamu. Qabeenyi hawaasaa dirqiin hin saamamu. Ka haqa falmatu manadhaan fiddanii. Kan dhugaaf iyyatu dhaga'uun diddani. Silaa waan kanatti lafeen lammiin cabu. Hunnaan ta'u jedheef namni lubbuun dhabu. Karaa nagaatiin gaafii nuti kaasne otoo dhiigin jigsin otoo lubbuun baasne deebisuu otoo qabdan nutti dhaadattanii hawaasa waraanaan afoo dhaabbattanii eega lubbuun meeqaa isiniin harcaate eega ilmaan aayyaa biyyeetti dachaate reef irra ejjettanii pilaanii dhiifneerraa nu dhiisaa jettan. Maaliif isin dhiibna? Akkamitti isin dhiibna? Maaliif isin dhiibna? Isintu nu dhiifne. Garaan gaddisiistan danda'ee hin ciifne. Naga hawaasaatu isiniin boora'e keessa ilmaan Oromootu isiniin hoora'e. Gaafa dhiisaa jennee waan boru hafuu malu har'uma hambisaa isin tun dhiisini waan isin salphisa. Eega lafeen cabee, eega dhiigni jigee, eega dhumee namni har'a eessaa dhufe nu dhiisaaf dhiigamne. Kaleessa darbe guyyaan marareedha, har'a teenya taate uleen dabareedha. Isinitti qaate qeerroon garaa madaa, of duuban deebitu ijoolleen abbaa gadaa, ufii duchiiftanii leenci yaadee ka'e. Bakka dhiisuun taane yakki keessan ga'e. Boolla jeedalaa yoo seentaniin ala, dachiilleen duudaadha hin qabdu balbala. Samiitti baqachuuf hin qabdani baallee, akka baala mukaa yoo harcaatan malee, yoo facaatan malee, eessa keessan seentan eega ta'uu dide akki kalee beektan. Miidiyaa ummataa ummataan dhaabbatee ummataaf dubbatu dhugaa ifa baasnaan icciitii cubbuu keessan qola irraa kaasnaan quba wal qabaatee wal arginaan qomoon shira keessan diiguuf ol kaanaan Oromoon lubbuun dhufte isin dhimnaan malli miidiyaa ukkaamsitan si'a kunnaa oli. Abbaayiif jettanii kiisii ummataa coruun, biliyoonaan kennaa miidiyaa ugguruun fala seetaniiti? Moo torbee takkaaf lamaafis ta'u boqachuu feetaniiti? Miidiyaa cufamus deebi'ee banamu, horii itti baasuun furmaatan je'amu. Miidiyaa cufuurra horii hiyyeessaatiin qaawwasan cuqqaalu furmaata keessaatiin. Garuu kun isin hin galu, isin hin dhalanne. Kanaaf karaa keessan jibbinee kakanne, gahumsi keessan hooggansaaf hin geenye, kanaaf fala rakkoo kaa'uu hin dandeenye. Kunoo qeerroon ka'ee wal kaase barana, dinnee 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 dinne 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 jedhe soba keessan kana. Akka nuu ta'u numatu beekaati, daangaa fi faayidaa keenyas numatu eegaati, dhaabaa asumatti keessan nu haa gahu. Farda dugdaan cite yaabee gaaran bahu, kan darbee guuteeraa gadoon diinqa keenya, beekanneerraan dhufnu isiniin hammeenya. Waan keenya dhiifnu ka ormaatti hin dhaqnu, dhiibbaa keessan jillee dhugaa irraan maqnu jedhanii falmannaan ilmaan biyyaa marti haroo dhiigaa uumtan Oromiyaa irratti. Hawaasa harka duwwaa rakkoof manaa ba'ee haqa ofii falmatutti maqaan birmogga'ee, uumaa faallaa namaa agaazii fiddanii, dhiiga ilmaan Oromoo rasaasaan iddanii, otoo galaaf eegdu garaan haadha dhaltee ijoolleen kikichuun garaa biyya eeggalte. Waan gootan gootanii jaarsummaa ergachuun, har'as akka kalee Oromoo ilmachuun hin jiru, hin jiraatus. Jaarsummaa hin feenu, isin diigna malee isin jalan ceenu. Hojjettoota mootummaa, hojjetaa hawaasaa isa ummataaf oolche humnaa beekumsa isaa, kan ambulaansii ta'ee hawaasaaf ergamu, kan ummatatti aanee ummataaf dirqamu. Tumsa isin gootaniin bu'aan argameera, shirri diinni xaxe cituu jalqabeera. Barri jaraa dhume faanan gugatinaa, hin jira seetanii du'aan gufatinaa. Kan taan akka kufuufi kan caalu akka dhufuufi, qabsoon addan cinne finiinee dhufaara, fannoon isin gubbaa bututee kufaara. Kan badu waliin akka hin banne, Oromoon fiigaaru akka isin hin ganne, bineensa waliin saba keenyaatini, obboleessa kee alagaan laatini. Waan sirra ga'e laalatteen gaabbini, waan dandeette hundaan tumsa keen dhaabini. Sabboontota poolisii fi waraana kan qabsoo Oromoof tumsi kee olaanaa, kan ilmaa Oromootti rasaasni kee hin baane, kan aanatti aantee irree ormaan taane, onnee sabboonummaa si keessatti arganii, Oromoo ta'uu qofaan si shakkanii, ka alagaan hojiirraa isin ari'ate, kan qorannoon mataan isin bowwaafate, teessanii eeguurra mindaa dhabaan qixaa koottaa jetti harmeen lubbuu tiyya bitaa. Tumsi hundi keenya gama hundaan goone qabsoo baranaa injifannoon moone. Kan manaa nu baase dhaabbachuun pilaanii, dhiifamaaf jaarsummaa ergachuun isaanii, biyyoota addunyaatti qabsoon deeggaramuun, bulchiinsaaf siyaasni biyyaa weeraramuun, wal keessa deebitee ofumaa wal nyaachuun, isintu akkasi isaantu akkasi jedhaa quba walitti laachuun, angoorraa wal buusuun, gadoo walii kuusuun injifannoo qeerrooti. Bu'aa qabsoo keenyaa kan gulantaa tokko ittiin tarkaanfanne, injifannoo boonsaa galmee seenaa aayyoo irratti dhiigaan barreeffanne. Maarree kanaaf baga duute du'u lubbuu baate sabaaf, bineensa Oromoo marse maree qabaaf, karaan haqaa damnaan diin afoo buutanii saba jiraachiftan, ofii immoo duutanii. Garaa haadha dhaltee gadditeerraa ta'in, firaa maatii gootaa gaddaan baran bahin, karaan haqaa damnaan diina afoo bu'ee saba jiraachisuuf ilmi keenya du'e. Malee hatee hin reebamne, roorroo salphisuu fi bineensa nu nyaatu nurraa hambisuu fi. Hin turu jedheeti bakka dhiitametti, hin bulu jedheeti akka miidhametti, malee harmee hin duune ilmi kee, akka eegamuufi guutumti mirgi kee. Sii fi Oromoodhaaf du'e du'a seenaa qabu, ol qabadhu aayoo qucee gaddaan cabu. Dadhabdee guddifte humni kee bututee, diinatu dhala kee kichuu sirraa kute, danda'i. Sabbataan hidhu garaa keeti, ilmaan Oromoo hundi ilmaan teeti, lubbuu ciisanii itilleen rabbaatu, baga deette ilma lubbuu sabaaf laatu. Afaan cufatullee sabaaf uf wareeguu nu keessaan jiraata goonni du'een beeku. Sassaabamee ciisus ija dunuunfatee sabaan wajjin jira galaa guduunfatee. Hargansuu dhaabdullee onneensaa boqattee nu keessaan harganti kumaatama horattee. Yoom du'eree goonni du'aan laanne harka cinaachaan boqatee cinaadhaan nu arga. Maarree dhugaan keessan iyyee reeffa keessan irraa haa salphisu biyyee. Haana'u garaan dachee haa laafu dhagaani akka isin hin duune haa bahu ragaani. Ergama guddaa nutti laattan beeknee amaanaa keessanitti waa hunda wereegnee dhiiga keenyaan fallee lafeedhaan ijaarra malee waadaan diignu waan isin duutaniif duunu duuna malee diina jalan fiignu. Hundi ilmaan aayyaa kan biyyaa baqattanii miidhamtan deemsatti ka diinni taphatuun manedhaa keessatti haqa jalliftanii dharaan buluun barre dafqa namaa nyaachuuf qarriffaaf hin qarre karaarraa maqsine hiyyeessa dhiibdanii dhugaan guduunfine buluuf kijibdanii garaa iiteffachuuf kakuu sabaan diigne fakkaattee jiraachuuf diina jalan fiigne. Manaa isin hin baafne angoon sin macheessee mararee sabaatti rakkoon sin madeessee mootii abbaa irree biratti hadhooftanii kuun hidhaan kuun baqaan qe'ee gadhiiftanii yoo miidhamtanis qaamaa fi qalbitti haqa keenya baasuun salphaadha rabbitti. Lubbuu nama keenyaa ta simbiraa hanqisaa reeffalmaan Oromoo lafarra harkisaa lafee caccabsanii akka mukaatitti lubbuu meeqa dhabnus bakka dhugaatitti warra akka dasee foon namaa cicciru fira walii taanee jiraachuun hin jiru. Hanga Oromoon hundi mana hidhaa seenutti yookiin hundi dhumee dachiirraa deemutti irra aanti malee haati qeerroo danuu Oromiyaa tiyya waraanni hin hoogganu. Kanaaf bakka jirtanitti abdiin kutatinaa kutannoodhaan ba'aa gufuun gufatinaa jechaa fi gochaan walin madeessinaa waan xiqqoo laaltanii walirraan dheessinaa. Akka kaayyoo sabaa galmaan geessanitti jaalala baay'isaa gidduu teessanitti. Garee ijaartanii walitti hin fiiginaa gaaddisa tokkummaa walirraan diiginaa ka balleesse gorsaa kan jarjareef obsaa malee darbattanii ofirraan gatinaa yoo xiqqaate Oromoo ta'uun dagatinaa. Araaraa fi mariin ofitti madaqsuuf bineensa alagaa tokkummaan agabsuuf jidduu teessanitti akka jibban kuusne boolla diinaaf qottan akka waliin buusne kan wallaaleef akka ifa ta'u kan beekaa balleesse akka ifa bahu saayinsii siyaasaa qaroome diriirsuun hawaasa guutuu of faana hiriirsuun hoggana bilchaataa of keessaa calallee yoo nuti jaalalaaf tokkummaan imalle Oromoon dhugaa fi haqa ofiitiif lolu gurmuu diinaa diigee guyyaan milkiin galu dhihoodhaan fagaatu guyyaan biiftuun dhugaa nu keessatti baatu. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa galatoomaa.